Haadha koo kan kee dubbachuurraa utuun dhiisee wayyaa afaan koo cufadhe. Gaarummaati qabduu isa durii caalaa buleensi hubadhe. Ani dhiiga keetii dhiiga kee uumamaa si keessaan fottokeen nama ta'ee deema. Uumaa gadaamessaa miciree jalqabdee eessarraa eegaleen eessatti lakkaa'asati naaf cabdee. Gaara meeqas buutee kattaa meeqa lixxee. Humna kee ijoollummaa na guddisuun fixxee. Dugda kee cinaacha kaasuu keettis na baattee. Yommuu kan koo jiistuu kan kee gogduu nyaattee. Nama na gochuudhaaf simboo kee salphatee. Fuulli kee shuntuuree gogaan kee saphatee. Foon maddii kee dhumee dhooqee bishaan baatee. Hojii mana keessatiin dugdi kee manca'ee. Ramaciinsi gubee daaraan sitti harca'ee. Takka kara diidaatti takka kara dinqaatti aara galfii dhabdee dhukkubaan nyaatamtee eeltees bokoo cabdee. Ho'a gaarummaa keettuu laphee koo na baqsaa harmee koo deessee koo haadha galaa dhoksaa. Nama keessaa si aanteen koo hangafaa hojiif dubbii kee durayyuu yaada keettan quufaa. Ganamaan dammattee urgaa haadhummaa kee foolii sanatti toltaa. Dhala koo naan jettee sagalee jaalalaan onnee koo bulbultaa. Ajaa'us xuraa'us si nyaara guuruu argeen beeku takka. Haala kam keessattuu dhimma koo fawwaachuun dhiistu takka. Galmeen seenaa beekaa cabdee dhiiga tuftee natti baaste gatii. Kan waaqayyoon gadii kan nama hundaa olii wabii koodhaati. Ofoodee nama odee gaafan kobaasaasuu sinnatti dhiyaata. Wanti nyaatan dhibee yoo na gabu bules naaf argee hirbaata. Na bareechuuf jettee kan dur taatee hin beekne taateetti akka raatu. Sammuu koo natti tursa kan kee yoon callisee yaadu. Sirriitti lafa argee eenyummaa koo si dhaabe utubaa. Ofii cafaqamtee anaan guddisuun kee na quuqana dhibaa. Karaa hedduun darbee harka keerraa nyaadhee harka keerraa dhugee. Jaalalli kee dhumuu ana malas badee nama meeqa yoon fakkaadhe. Hundumaa dandeessuu koo hayyuu koo bagansi qabaadhee dadhabeeran jettuu waan hundumaa dandeessuu waan hundumaa. Ogeettii uumamaa jecha afaanii qoftuu eenyummaa keen ibsu. Hammani maal jedhee garaa keessi ciibsu. Na jalaan dhokatu nama na gochuudhaaf dafqi kee naaf nam'e. Baran qabu hundumaatti sin jaalladhaa harmee. Utuun taane ta'e immoo humni koo gabaabaa siif du'a gidduutti daangaan jirre naafaa.